irraa maallaqa saanii nyaate jira yoo beektan keessaan gaafadha. Indida yoo ta'e biyya keessa deddeebi'a waan ta'eef yeroo argametti innis yeroodhaan booda qabamuun isaa hin hafu. Namoonni guddee hin deddeebi'a qoy biyya keessa hin deddeebi'anii. Maqaan dhahee asin baasin dhiisati. Nan beeka waan ta'eef. Maqaa sin dhahin. Maqaan jedheen. Lakki hin barreessina nama sana hin beekna waan ta'eef maqaan dhahini lakkoofsi paaspoortii jira. Lakkoofsi paaspoortii petishinii irratti hojjetama jechuudha. Petishinii waan hojjetamuuf hin tuqin gad hin baasin abbaan sun hin beeka waan ta'eef hin baasin. Jaalatee miti kan fidu waan ta'eef. Namoota 48 ol irraa maallaqa isaanii nyaatee ID isin hojjedha jedhee dafee totu galchee jira nagaa. Twenty dubbat. Insa sirrii miti natti fakkaate. Neetworkii isaa sirrii miti inni dubbii jalqabnaan dhiisee waan hundaafuu iyyuu ragaa qabatamaa riisitii funaanaa jirra amma guruppii isaanii ijoollee 48 sana keessa galeera. Ragaa funaannachaa jirra riisitii gahaadha ol arganne irraa. Innis qaama seeraatiin to'atamuunsaa waan hin hafneef dafee maallaqaa barbaachisu too galchee gaariidha. Kanaa booda attummaan ijoollee keenyaa saamuudhaan biyya saamuudhaan maqaa gargaarsaatiin maqaa gabaa gurraachaatiin maqaa IDtiin ijoollee milaamilchee akka isaan dabarsanii du'atti of kennaniif. Kanarraa of eeggadha. Dubaras haa ta'u dhiiras wantoota akkasirraa of eeggadha. Wanti inni kaleessa kana godhame kun darbeera barichi bara akkasii miti jechuun ergaa qaba jechuudha. Akkam jirtu nagaa jirtu dursaan dursee galatoomaa dhugaa fayyaa argaddaa. Waan hin taane nurratti uume hedduun gaddee ture. Rabbi galannaa ga'u akkanatti naafne. Intura malee haqni namaa tokko guyyaa tokko numa baha. Jabaadhaa isin jedha dhugaa rabbi sin wajjin jiraatu. Risiitiin hunduu sin harka ga'eera natti fakkaata. Ergaa jedheen risiitiin kiyya ergaa jedheen ture. Inni to'atameera. Inni to'atameera. Toonni irrasa. Inni to'atameera. Inni kan risiitii keetii to'atameera. Qaama seeraa harka seeneera. Wanti tarkaanfii seerummaa jiru immoo sana booda sanitti himuu dandeenya. Ammaaf kaleessa to'annoo seeraa jala ooleera waan ta'eef kan biraa damma kan dubbachaa jirru namoonni keessumaa mataa dhuunfattanii maallaqa namaa saamaa jirtan dhiisaa yoo dandeessan immoo maallaqa sanarra jiru deebisaatii baatii tokko osoo hin guutiin keessumaa ijoolleen biyya keessa jirtan galchaa warreen ala jirtan Keeniyaa dabalatee biyyoota garaagaraa fakkeenyaaf biyyoota ollaa warra jirtan dafaatii warreen achi faanas ichi kontaaktiin akkaataa kamiin uumamuu danda'a dippiloomaasiin akkaataa kamiin uumamuu danda'a waan jedhu irratti dubbannee jirra. Garuu kan biyya keessa jiru biyya barbaade keessa jiraatu Oromoo kutaa 11 keessa ta'ee baadiyyaa isaa jiraatu magaala olaantummaan seeraa bakka kamitti iyyuu hojjeta. Seerri Itoophiyaa biyya keessa hin jiru jedhee namni asirraa qilleensa irraa farsaa ture sun jiraachuusaa olaantummaan seeraa kabajamuusaa akkaataa kamiin iyyuu haa ta'u akkaataa kamiin namni maallaqa namaa fuudhee dhossaa jiru tarkaanfiin seeraa akka itti fudhatamu nutillee gochuudhaaf tumsa garaagaraa warra nu faana gochaa turtanis warri immoo maqaa nama sanaa wajjin dawoo godhatanii akka namni sun hin himatamne seeratti akka hin dhiyaanne seerri akka olaantummaan seeraan kabajamne dhorkaa turtanis namoota sanarraa adda miti waan ta'eef tumsi walii gochuu dandeenyu tumsa dhugaa fi dhugaa tumsa seeraa fi seera irratti hundaa'e waan ta'eef warri seera hordofnee maallaqa keenya fudhanna jettanis lakki namni seeratti dhiyaatiin jettanii falmaa turtanis yoo jiraattan ammaan booda garuu akka of qusattan barbaanna. Olaantummaan seeraa kabajamuudhaaf tokko lama son jedhin kaleessa itti fufnee jirra waan ta'eef isa kana booda jirus itti fufuuf qophiidha waan ta'eef warreen biyya keessa dhokattanii maallaqa maqaa gargaarsaatiin jiru maallaqa maqaa
black marketidhaan isinitti ergamee sharaftanii jiru. Paaspoortiin ergamee waraqaa eenyummaatiin ergamee nyaachaa jirtan dafaatii baatii tokko keessatti osoo maatiin qaqqabsiisin osoo nama sanaaf liqeeffattanillee osoo hin deebisiniif yoo haftan jiraattan dafaatii ofirraa deebisaatii himannaa garaagaraa sin irratti duulamaa jiru ofirraa cabsaa. Ani ilma namaati, atis ilma namaati, isheen ilma namaati. Abbaa barbaadaa ta'u suura namaarraa gad deebisuurraa walabaaruurraa wal tuffachuurraa olaantummaa seeraa kabachiisuun dirqama ta'a waan ta'eef Mubaaraka Moosammaatiif dhaaltummaan hin kennamneef Oromummaan gargaarsa namaa keessatti gadi bu'ee kan inni gargaaraa tureef haadha beeloftee waan arguuf beela'ee maatii isaa biraa waan ba'eef rakkoof gadadoo amaa waan dabarseef rakkoo namaa waan beekuuf rakkoo keessa taa'ee ilmaan Oromoo fiifiyyuu biyya baqaa keessa taa'ee gargaaraa ture gargaaraa jira waan ta'eef jechuudha. Warreen garuu dhokattanii sobdanii oolaa fakkaattanii yeeyyii taatanii immoo maqaa Oromootiin Oromoo nyaachaa jirtan maqaa wareegamtoota Oromootiin Oromoo balleessaa jirtan olaantummaan seeraa kan kabajamneef maqaa keessan dhoffattanii akka barbaaddan gochaa jirtan maqaa piroofeesaroota garaagaraatiin maqaa namoota gurguddoo jechuudha namoota kaasuun hin barbaanneen ji'a 3 ji'a 4 ji'a 5 riisarchiin garaagaraas hojjetamaa ture jechuudha maqaa namoota gurguddootiin ekeleen wasiila kooti eessuma kooti jettanii maqaa nama gurguddaatiin dhaattanii keessuma obbolaawwan shamarranii goboomsitanii maallaqa garaagaraa fudhachaa turtan dafaa maallaqa namaa deebisaa maqaa keessan 1 2 3 4 jennee kaasuu hirra obbeettaa deebisi. Obbeettaa deebisi. Kanaaf inni nama 48 irraa nyaatte sunis D20 meetu godhadha. Namoota 48 irraa kan nyaatte sunis risiitiin kee jira, suurri kee jira, eessa akka jirtu beekna, lokeeshiniin bilbila kee jira. Dafiitii galchi. Maqaa barbaadde jinniidhaan baafadhoo barbaadde bilbila. Nyaattee garuu udaan kee faana yoo udaantee gatte eessa akka jirtu waliin si qabachuun hin danda'ama waan ta'eef dafiitii maallaqa namaa ji'a tokko asitti galcha. Nuti kana Oromummaa isinitti himaa jirra malee sodaachisu maal jechuu miti. Kan si sodaachisu seera, kan si sodaachisu safuu darbuu keeti, obboleetti nyaachuu keeti. Kanaaf kan nuti irraa dubbannu haqa uummataarraa malee eenyuun bakka na buusee miti. Haqaaf immoo garuu nama wareegamuuf qophiidha waan taaneef iddoo barbaanne boolla barbaanne seennee baasaa turre hin baasna. Foloo miti kan barbaacha iddoo kana dhumnu, laayikii miti barbaacha iddoo kana kan dhumne nuti. Oromummaa barbaacha walitti dhumne obboleessa obboleettii nyaatini haqa namaa galchi. Haqa namaa dafiitii deebisiitii fidi. Haqa namaa hin fiddu yoo ta'e immoo olaantummaan seeraa in hojjeta. Olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf qophiidha. Qaamoleen nageenya sadarkaa biyyaa federaal irraa kaasee sadarkaa naannootti warreen jirtan hundi keessanii yoo warri tumsa nu gochaa turtan nu jala teessanii kaleessa dheengadda nu faana dhama'aa turtan. Maqaa ilmaan Oromootiin ulfaadha. Warri haqa barbaadanii nu faana dadhabaa turtan. Ulfaadha. Gama kootiin I don't know. Gammachuu guddaa keessoo koo keessa jira. Taankii galatooma. Warreen immoo bilbila dhossitanii bilbila dhossaa hideen gootanii nu bilbiltanii nu sodaachisuudhaafis deemtan. Dhiisaa rakkoon qabu sodaa akkasii keessa hin jirru. Dhiisaa isin hin jenna. Kanaaf warreen akkasii sun dafaatii maallaqaticha deebisaa. Gamuma isin hin jennetti warreen ammaan booda jirtan keessan dhagaa maallaqa keenya nuu kennaadhaan warri kennitan namoota biyya keessa jiru immoo eeruu nuu kennaa. Isa biyya alaa osoo hin taane isa biyya keessa jiru waan hojjechuu dandeenyu isa biyya keessa jiru bilbila isaa teessoo isaa osoo hin ta'in bilbila isaa qofa maallaqa isaa risiitii isaa yoo jiraate isa sana qofa nuu kennaa irraan kan hafe teessoo isaa nuti hin baafanna rakkoon qabu teessoo isaa nuu kennina bilbilaa fi maqaa isaa nama biyya keessa jiru qofa nuu kenna. Galatooma. Laga isaa dubbadhu. Yaa dhugaadha. Maaliif baay'ee isaas quba qabnaa keessaan haasa'amaa jira hin beekama. Kanaaf hundumtiyyuu haala amma jiru kanaan baay'ee gaariidha. Ijoolleenis biyya keessa ta'anii waan nyaataman hin qabanii. Inni amma guddeen jedhe immoo biyya keessa jiran seenee yaa inni kun gaariidha biyya keessa jiraachuunsa waan gaariidha. Rakkoon tokko hin jiru. Itti hojjenna waan ta'eef irratti hojjenna waliigallee tokkoffaa waliigaluu keenya rakkoo miti isin jechuu barbaadeni. Kanaaf D20 irratti qabni durasi haasa'e. Gidduu deddeebi'a. Hin deddeebi'a. Achis hin taa'u asis hin taa'u gidduu deddeebi'a. Kanaafuu chaansii qabna jechuudha. Jabaadha dhugaa rabbii ani dhageenyaan haalannatti tole. Karaa hundaanuu sin duubaa jirra. Itti jabaadha wanni kuni baduu qaba maaliifi nuyillee uumaa miti ijoolleen biyya arabaa keessa jiran akkatti isaaf fidan akkatti isaan kara san deemanis namni beeku namni quba qabu hin qaba.
akkasitti fidanii mooyyuu nama keenya bira dhaabban nama keenya hin qarqarra jedhanii akkasitti hoggaa isaan nyaataman nama guba namni hunduu hoggaa nyaatame nama gaddisiisaa ganii mooyyuu ani ijoollee biyya arabaa keessa jiran hedduu nama gaddisiisa maaliif akkatti isaan hojjetanii fidatan akkatti isaan dhamaan hirriban qaban waan isaan keessa jiru nama isaan keessa jiran wal nama beekutu beeki. Kanaafuu wanti akkanaa kun baduu qabaa'u hattuu ta'ee hattuu jala hin deemu sunu hattuudha. Hattuu jala deema malee namni fayyaa qabu hattuu jala hin deemu. Kanaafuu jabaadhaa isin jedha waan hundaa karaa hundaanuu sappoortii isin goona jabaadhaa isin jedha akka kiyyaattanii amma gara ribaa deemuttan jira karaadhaan galutti jira gara manaa hojii irraayi nagaan naa oolaa fayyaa ta'a jabaadhaa. Irraa ooltanii? Shahid akkam? Sayyidinoo Shahid. Sayid dhugaa baay'ee namatti toltu baay'ee akka dhageenye baay'eetti gammanne ani biyyan jiru kana keessatti ituu isin biyyan jiru kana keessa jiraattani jedheen hawwe biyya Dubaay kana ijoollee shamarroonni keenya baay'ee miidhamanii jiru kan bahanii miidiyaatti ammallee hin himanne kan himatanii jiru jara Dubaay kanallee mubeen baay'ee mokkore garuu hin danda'amne amma yoo wanaatti isu gara Dubaay keessa kan afaanuu jiraatan jedheen hawwe ammas nu qaqqabdu jedheetuma ni yaada wallahi baay'ee jabaata kan Dubaay kana faa baay'ee jabaata bakka akkan danda'amnetti kan jarri gochaa jiranu shamaree miti dhiirallee nyaatu amma sana keessa deebi'anii amma ijoollee fidanii bakkeetti gataa jiru wayii dallaalotaallee sanarraallee bittuu dhuqqoon waa tuftanii jedheen yaada kan sanaan darbe dhugaa baay'ee galatoomaa baay'ee namatti toltu baay'ee gammanne wallahi attoota kana saaxiluu irratti baay'ee isinti gammanna isin bira dhaabbanna isinii wajjin jiranus wallahi. Galatoomi. Mubee hin jirtaa?